Ka jaalannu taate, ustaaza keenya ergitanii jiraachisuu qabna bakka tana. Bakki tun bakka jiraachisuu qabnu. Wantoota hordoftoota keenya waan ajaa'ibaa ilkaan jirra. Ilkaan asitti hin dabne, ergaa waabeen asitti hin dabne. Ilka jechuun bu'uura bootaa waabeen irraa madde. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akkuma amma ibsame, bakka amma jirru kun Ilka lafa jedhamu san jirra. Ilki kun kokossa tasdeebi'anii magaalaa asiitti Oogisoo magaalaan Magaalaa Oogisoo jedhamte. Magaalaa Oogisoo jedhamtu biratti argama. Bakki amma jirru kun kallattiin bakka waabeen irraa madde. Maddi waabee bishaan Irra waabee baheera malee dur korma lama nyaateera wala'eedha. Kanuma jechuun burqituu waabee. Kaanu kun amma beektu bishaani ka irra dhaabanneeru. Bootaan ishee kanaaf sanitti sujuuda sun asii reefu. Ayidallam ol. Sun gubbaa. Bakka argineerra qo'amee waan irra jirra ustaaz. Amma bishaan kun asii yoo ilaalu xiqqama. Akkamiin laga ta'e mee eessa gara akkamiin laga ta'e? Kana jala jira. Kana jala. Bakki amma jawaaraa isaan itti fuudhan achi. Asuma qajeele achi gallumnaan caffaa bal'aadha. Achi gallumnaan malkaa guddaadha. Shaa jedhee. Akkasumallee. Dabalamaatu. Akkasumaan deebiin. Lafa jala bishaan biraa guddaan Guddaan ni jira. Asuma iddoo madda isaa jechuudha. Maddi amma as jechuudha. Maddi isaa. Ijoon asi. Waabeen maankunuu bahuun isaa sababa sheekanaa Huseeniitiif Rabbi baasee jedhanii yaadu jechuudha. Isaan akkasii yaadu, akka itti bahee Rabbitu beekama. Garuu asirratti- Haa isaa wudu'atan. Asirratti reef seenaa yeroo ibsanii bara 1960tti, bara 1960 yookaan 600 ol yeroon seenaan kun ta'e taateen kun. Akka itti dhaga'een galmeedhaan qabee Dhufti taa'ee. sheekanaa Huseen kun naannoo kana qubatuun isaanii darasaa wajjin karaa kana deeman naannoo kana qubatanii asitti bineensi arba jedhamu nyaataaf itti bahee isaanii salaata keessa jiru. Isaan salama baafatan isaan ijaan laallaan asiin lafa lixe jedhanii bakka amma reef laalletti seenaan akkasiin nu kaayame. Wanta kana immoo akka seenaatti yoo laallu, bishaan waabee kun dhangala'ee akkatti addunyaa keessa deemuun waggaa 600 akka ta'e mul'isa wanti kun. Argamni bishaan waabee ammoo waggaa 600 dura. Argamni akkas. Akka jecha jedhameetitti. Akka amma seenaan Lafa kaa'etti. Ji'ogiraafiin addunyaa lafa kaa'utti argamiinsi bishaan waabee kan waggaa 600 qofa osoo hin ta'in Achi dura. achi dura akka jirutti. Kana Huseen ammoo kan dhufan ammoo waggaa 600 asii. Isaan ammoo dhufanii naannoo kana jiraachuun waggaa 600 har'aa taqriiban. Akkana. Akkas ibsuu barbaadan isin amma reef gizee 1960 jettan, wanni isin ibsuu barbaadan waggaa 600 har'aa dura Sheek Hussein naannoo kana dhufanii taateen kun sababa isaaniitiif mu'jizaa isaaniitiif akka ta'etti nu ibsaa turtan. Kun seenaa laga waabeetii yoo wal qabsiifnu immoo xiqqoo wal dida. Wal dida. Bishaan waabee bishaan waggaa 600 osoo hin ta'in Achi oli. achi dura yeroo dheeraa keessatti argamaa. Jechuun as dhufiitiin isaaniitti 600 ol fagoo waggaa kuma. Sheekanaa Huseenummaanuu haga dhalatanii waggaa 600 ol ta'aniire. Innaa kuni Amma wanni nu jennuufi seenaa isin nu himuun baay'ee bareedaa beeytanii, amma wanni nu ummanni asitti waan kana daawwannee ummataallee wanni nu dabarsinu seenaa ofii namni beekuun bareeda. Tokkoffaa, namni sheekanaa Huseeniin gaafa yeroo arbi achiin gad lixee sheekanaa Huseen salaatanii akkana salaama baafatanii eegana ammallee arbi achiin gad lixee sana booda bishaan bahee sanillee namni sheekanaa Huseenii arge hin jiru. Kunillee qorannoo ganaa hin barbaachisa. Wanni nu amma hojii manaa isinii kennaa irraa beeka. Yoo ganaa qoratanii bira gahame malee namni sheekanaa Huseeniin argee nutu ijaan argee abbaa ebaluu jedhamu, haaji ebaluu jedhamu ka jedhamu hin dhabame. Inni lammaffaa, sheekanaa Huseenii yeroon inni jiraataa ture iyyuu waggaa 600 ga'u. Yoo waabeen illee ammoo waggaa 600 oli. Yoo sheekanaa Huseentu dhufee sheekanaa Huseen irraa bahe jedhame, waabeen achi dura jiraatuun ammoo dogongora ta'a jechuudha. Sunillee waan wal Waan faallessu ta'e. qoratamee waan qoratamu. Waan qoratamu. qophaa'u. Inni sadaffaan ammallee bootaa kanatti darasaan sheekanaa Huseen 6666 ka jedhu kun 666 jechuun amantii eegana ammallee Illuminaantiiti Israa'el irraa ta dhufte. Amma nuti nama musliimaatedha, sheekanaa Huseeniin nama diiniitiin himaa, nama quraana Rabbii barsiise ta'uu himaa, fuunee Illuminaantitti yoo galchinee jenne osoo namni biroo dhagahe wanni kunillee baay'ee rakkisaadha. Ustaanni waan hafitaan irratti hin dabarsanii addunyaa irratti. Kanaaf walumaa galatti iddoon iddoo seenaa ta'uun bishaan waabee badhee kana burqee. Laga guddaa beekamaa addunyaan beekte ta'uuni seenaa naannoo kanaatiif gaya. Galee ila amma dhugaan jiru. Waabeen badhee kana burqee laga guddaa addunyaan beekte. Itoophiyaallee waan guddaa gumaache. Itoophiyaa bira taree Somaalee keessa bahee bishaan galaan Hindii deebi'a bishaan kun. Bishaanota gurguddaa Itoophiyaan qabdu keessaa laga tokko lagni waabee kun. Kun biyya kana keessa Oromiyaa keessa lafa Arsii keessa badhee kanaa bu'uun seenaa naannoo kanaatti isa guddaa. Akka seenaatti gayaadha. Nullee badhee kana dhufuu keenyaaf itti gammanna. Wanni Sheekana Hussein wal qabsiifame kun ammoo tolchee ilaalamuu qaba. Dhugaa barbaanna waan ta'eef. Seenaan kun wanni nama dhaamsu manguddoota keenya dhaamnu argamiinsi bishaan kanaa akkanaan arba kanaan wal qabatuun karaamaa isaaniitti wal qabatuun bishaan baan kun ammoo toyyuu isaan seefiin lafa kana dhahanii akkasiin bishaan kun yaa'e wanni jedhamu kun tolchee qoratamee mirkanaa'uu qaba seenaa. Yookaan ammoo muslima taanee abbootii seenaa taanee waan seenaa addunyaan beektu walitti hin galle yoo haasofnillee Sheekana Hussein irraa haasofnuufillee gaarii ta'uu isaanillee gabbuusuu ta'a. Diinii keenyallee gabbuutu ta'a. Warroota qorattoota seenaa keenyallee taarikii keenyallee fokkisuu waan nu jala ta'uu fi kan hojii manaa isinii kennina inni haa qulqullaa'u waan biraa waan hafe immoo achi deemnee dhaamsa walii galaa walii dhaamna. Isheen waan jedhan caqafnee toldachaan. Ani haasawa bareedaa isin hunduu haasoytanii jirtanii jechoota ibsa asirraa arganne kanarraa quduraa rabbii tokkochaatu nutti mul'ata. Dhugaa dubbatuudhaaf quduraa rabbii keenyaa bishaan laga waabee guddaa kana iddoo qullaa tanarraa rabbi tokkochummaa ufiitiin dandeettii ufiitiin asii burqisiisee asii yaasee akka isin jettan kana laga Hindiitti galchuun kuduraa rabbiitti asirraa nutti argisiifamaa jechuudha. Namni kana laalu maal irraa argaa? Rabbiin keenya waa hundaa kophaa danda'a jechaa irraa arga. Rabbiin keenya tokkocha jechaa irraa argaa jechuudha. Kana waan ta'eef ka Sheekana Hussein isaan jedhaman kuni nama Islaamaati, nama diiniiti. Nama Rabbittillee waan daballe, nama Rabbittis hin dabalamne isaan. Nama Rabbittis hin dabalamne. Nama Rabbi ofii tokkocha qofa tokkochoomsee gabbaru jechuu seenaadhaan hin dhageenya. Kitaaba Islaamaa harkatti qabatan, Qur'aana harkatti qabatan, hadiisa Rasuulaa harkatti qabatanii jechuudha. Isaani Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Islaama nama diinii jechuu dhageenya. Namni diinii hundi isaa quduraa Rabbi yoo itti dhufu ni laala. Rabbiin Qur'aana keessatti afalaa yanzuruuna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibaali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Gaara maal laalinaa ka ol guddise ana, dachii maal laalinaa ka bal'ise ana, gaala maal laalinaa ka akka isiin itti uumamte kanatti uume ana jedhee Rabbi tokkochummaa ofii qofatti dandeettii ofii qofatti ishaaraa godhee akeekaa jechuudha. Islaamni marti namni tokkochummaa Rabbii qabu qalbiinis dalagaanis Rabbi tokkochoomsee gabbaree akka Sheekana Hussein hadiisa eenyu harkatti qabatan isaan? Hadiisa eenyu harka qabatan? Hadiisa Rasuulaati? Hadiisa Rasuulaati. Sallallahu alayhi wa sallam. Eenyuun hordofan isaan? Sheekana Hussein eenyuun hordofan? Eywa. Sheekana Hussein eenyuun hordofan isaan? Rasuula Rabbii hordofanii jechuudha. Akka isaan Rasuula Rabbii hordofan sanitti Rabbii tokkocha qabatanii ergamaa Nabi Muhammad hordofuun Sheekana Hussein jannata seenan. Karaa Sheekana Hussein seenan san nama seensisaa. Tawxiida yoo qabatan, yoo hadiisa Rasuulaa jala deeman, yoo waan Qur'aanni jedhutti bulan. Dirree tana ammootu, dirree tana eeruu guddaa isinirraa argannee jirra. Dirreen tana nama salaatuuti, dirreen tana nama qara'uuti. Nuti kulliin Islaaman jaalanna. Hin jaalannaa mire waan isaan dur dalagan san irratti dalaguudhaaf nu kulliin keenya qophii ta'uu nu barbaachisaa jechuudha. Maal dalagan isaan? Hin qaraasisan. Bakki kana qara'amuu qaba. Hin salaatan isaan. Iddoon kun iddoo salaataa ta'uu qaba. Seenaa dhiira dhalchiisa. Dhiira santu isin amma. Dhiira santu isin amma. Ilma dhiiratu isinirraa ba'a. Isin jaalanna dhugaa dubbatu. Maal gootanii mari'attanii nu eeydan dirreen tun dirree iidatti salaatan. Sujuudatti salaatan. Qur'aanni Rabbi itti qara'amu. Sheekana Hussein tawxiida qaba Rabbi tokkocha jedhan. Dhugamaami dubbiin kun? Akkana kunoo dubbiin subhaanallah. Akka isaan Rabbi tokkocha jedhan sanitti nu kulliin keenya Rabbi tokkocha jennee karaa Rasuulaa ka isaan qabatan, karaa tokkummaa Rabbii ka isaan qabatan ni deebina jedha. Haganumatti seenaa teena xumurannaa taafte achitti itti guuttanna. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Dhanqematan irratti iyyuu waa dubbataniiti. Waan ajaa'iba Garri gadaanu kun laa ilaaha illallah jedhaniiti. Tokkummaa Rabbii mul'isaa jedhan. Laamaliif jedhanii ta laa ilaaha illallah ta nama gaggara galchitaree akkana osoo teette hin bareeddu. Akkana. Akkana yoo teette maaliif jedhaa ka? Ta tokkichummaa rabbiitti ol garagala waan taateef yoo qabattanillee akkana qabadhaa deema. Maaliif jedhaa tokkichummaa rabbi ol. Amma namni yoo rabbi tokkicha kana godhaami isin akkanatti kan ol garagalchaa Kunillee qajeelcha cimaa. Qajeelcha. Na'am na'am. Ayyee. Alhamdulillah. Alhamdulillah.